Doktor Hangaasa akkami fayyaadha? Waa'ee ijoolleen barbaree nyaatte naan jedhanii, qaaraa nyaatte jedhanii mataa na dhukkubsaaran sana irratti hafuura kiyyaaf footoo kiyya balleessaaran itti maaliif calliftaati? Gadi baatee leebii irratti haasa'uu qabda malee. Akka duriitti jagnoomaa hin jirtu. Onnee fuutee turte duraan bar shanii, ati maal taate? Ati Hangaasa akka fuulduraatti deemi malee booddee. Laa, sun rakkoo hin qabu, siifidna sana waan akkasii nurratti dhiisi. Garuu waan barbareedhaan ijoolleen mataa na dhukkubsaa sana irratti dhuguma rabbi baay'een qaana'e, beektaa, nan dogoggore achirrattis. Kanaaf irratti haasa'ii, waan Jawaar kaleessa waa'ee Ciroo irratti mucaan du'e sana irratti illee gadhiise sana gadi baatee irraa haasa'uu qabda bar. Ee, sirriitti si dhaga'a namni. Anis gara Shaashamannee sana deemee amma ijoollee walitti qabee maallaqa natti kenname sana ijoollee ati itti deemii fi hojii booddee booddee immoo anaa fi Hayiluu Noobeel ee anaaf Hayiluu Addunyaa waami, sirriitti sirriitti waami, sirriitti waan fedhe galchine haasofna, haadha si likkii galchina. Akkas bakka waa'ee Kamaal Kalchuu kanallee xiqqoo irraa tuqi malee ati ala dubbattu Hangaasa akka nutti harkiftu ta'e. Kamaal Kalchuu digalee amma Kamaal Kalchuu maaliif akkas haasa'ee jedhanii yaa'essaara ni beekta. Kanallee irratti haasa'uu qabda bar. Dhiifama nuu godhe. Maali, ala dheengaddaa Guyyoo Waariyoo Baajirmaa waan Jawaar gadhiisu kadha isiniin mari'ateeti boo dhuunfaadhuma isaatti yoo isaan gadhiisaa Feesbuuk irratti jedhee Baqqalaa gaafannaanii, Baqqalaan kan waliin mari'annus hin jira, kan dhugaan mari'annus hin jira hin jenne. Akkasumaatillee bakka waliin mari'annee jechuudha. Waan haasoftu gadi baatee itti gadhiisuu qabda, dhukkee irraa kaasuu qabda. Akkas egaa, dafi gaa, soo sa'aatiin nu jalaan bayini. Akkuma biiroodhaa galaarruun Haayiluu wajjiniin fuunee mana kee dhufna. Torbii immoo Addisuudhaa wajjiniin dhufna. Hadha Haayiluu Addunyaan nu bira jira. Bakka jedhi gaa. Nagayitti. Dooktoriitti immoo yoo barbaadde rakkina hin qabu. Kan waraqaa ragaa sana itti himeera. Dooktor Shafarraa Shugguxeetti tola sii kennu. Rakkina hin qabu jedhi baafadhu. Haya, galatoom.